Qabanii dhiyeessanii fuula Philaatoositti dhaqneeti isa fannisnaa mala hin jiraatu sichi jechuun isa keessanii fannoo isaa baachisanii hunduutti wal jijjiiruun isatti gahisanii isatti gahisanii. Barbaadu goota koo warroota du'an keessaa duutaa boorratti hin qabu marfii isaa burkuteessaa minnoo sabasaaf jecha kan inni garafame minnoo sabasaaf jecha kan isatti tufame minnoo sabasaaf jecha kan inni fannifame minnoo sabasaaf jecha kan inni awwaalame dhagaan irra naqame kun hundumtuu hin dandeenye. Yesuus koo goota koo geerarsaan si weeddisaa fudhadhu galata koo fudhadhu galata koo. Geerarsaan si weeddisaa fudhu kaa galata koo. Maariyaam faa deemanii urgooftuu faa bitanii dhaqneet isa sukkuumnaa dhaqna isaa jedhanii yommuu bira ga'anii boolla duwwaa arganii du'a moo'ee ka'eera dhuguma waaqa inni dhuguma waaqa inni. Waaqa akka kanaa qabnaa kan baasee nama hin ganne waaqa akka kanaa qabnaa eegduu al tokko rafne jabaa hundi dadhabe. Har'a mirga abbaa jiru yasadaa waggaa hedduu jecha tokkootiin jiru Yesuus koo ulfaadhu waaqni akka keen jiru waaqni akka keen jiru. Yesuus hin barbaadina warra du'an keessaa dhaqee taa'eera galma mirga baasaa du'a maaltu danda'eetu boolla keessa ciisa dhaloota isaa eeggatan dhufeetu gammachiisa qabaa maaltu danda'eetu boolla keessa ciisa dhaloota isaa eeggatan dhufeetu gammachiisa obsaatiin kan eeggatan dhufeetu gammachiisa jaalalaan kan eeggatan dhufeetu gammachiisa gajjechuun kan eeggatan dhufeetu gammachiisa kadhannaan kan eeggatan dhufeetu gammachiisa. Balleessaa isaa malee fannoo irratti ol ba'eera. Du'ee soo awwaalame boollatti gatameera. Yesuus du'ee namni dubbiin galagaleera. Sababii du'a moo'een fayyinni nuu ta'e. Sababii du'aa ka'een fayyinni nuu ta'eera. Sababii du'a moo'een fayyinni nuu ta'e. Sababii du'aa ka'een fayyinni nuu ta'eera. Sababii unuuf du'een fayyinni nuu ta'eera. Yesuus hin barbaadina warra du'an keessaa dhaqee taa'eera galma mirga baasaa du'a maaltu danda'eetu boolla keessa ciisa dhaloota isaa eeggatan dhufeetu gammachiisa qabaa maaltu danda'eetu boolla keessa ciisa dhaloota isaa eeggatan dhufeetu gammachiisa obsaatiin kan eeggatan dhufeetu gammachiisa jaalalaan kan eeggatan dhufeetu gammachiisa gajjechuun kan eeggatan dhufeetu gammachiisa kadhannaan kan eeggatan dhufeetu gammachiisa. Baay'ee uume uumaman dumasaa waa biraan barbaadu murtoonis kan mataasaa takka yoo dubbate guutummaa lafa raasaa dhalootaasaa eeggatan dhufeetu lafaa kaasa obsaatiin kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa jaalalaan kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa gajjechuun kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa kadhannaan kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa ta'ii jedhee uume uumama mataasaa waa biraan barbaadu murtoonis kan mataasaa takka yoo dubbate guutummaa lafa raasaa dhalootaasaa eeggatan dhufeetu lafaa kaasa kadhannaan kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa gajjechuun kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa. Kadhannaan kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa. Gammachuun kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa. Kadhannaan kan eeggatan dhufeetu lafaa kaasa. Dhalootaasa eeggatan gooftaan koo lafaa kaasa. Qabanii dhiyeessanii fuula Philaatoositti dhaqneeti isa fannisnaa mala hin jiraatu sichi jechuun isa keessanii fannoo isaa baachisanii hunduutti wal jijjiiruun isatti gahisanii isatti gahisanii. Barbaadu goota koo warroota du'an keessaa duutaa boorratti hin qabu marfii isaa burkuteessaa minnoo sabasaaf jecha. Kan inni garafame minnoo sabasaaf jecha, kan isatti tufame minnoo sabasaaf jecha, kan inni fannifame minnoo sabasaaf jecha. Kan inni awwaalame dhagaan irra naqame kun hundumtuu hin dandeenye. Yesuus koo goota koo geerarsaan si weeddisaa fudhadhu galata koo fudhadhu galata koo. Geerarsaan si weeddisaa fudhu kaa galata koo. Maariyaam faa deemanii urgooftuu faa bitanii dhaqneet isa sukkuumnaa dhaqna isaa jedhanii yommuu bira ga'anii boolla duwwaa arganii du'a moo'ee ka'eera dhuguma waaqa inni dhuguma waaqa inni. Waaqa akka kanaa qabnaa kan baasee nama hin ganne, waaqa akka kanaa qabnaa eegduu al tokko hin rafne, jabaa hundi dadhabe. Har'a mirga abbaa jiru yasadaa waggaa hedduu jecha tokkootiin jiru Yesuus koo ulfaadhu waaqni akka keen jiru waaqni akka keen jiru. Yesuus hin barbaadina warra du'an keessaa dhaqee taa'eera galma mirga baasaa du'a maaltu danda'eetu boolla keessa ciisa dhaloota isaa eeggatan dhufeetu gammachiisa qabaa maaltu danda'eetu boolla keessa ciisa dhaloota isaa eeggatan dhufeetu gammachiisa obsaatiin kan eeggatan dhufeetu gammachiisa jaalalaan kan eeggatan dhufeetu gammachiisa gad jechuun kan eeggatan dhufeetu gammachiisa.